Sanyii sanyii. Oi, Dhuftee? dhufee balbala cufanii barsiisaan seener mata. Baneeraa natti cufatanii Eh, fakkaateetta. akkaan jiran. Na banuu dide. Eh, akkam Jira. nagaadhaan Turan natti fakkaate eega seenanii kanaaf banuu dide. barbaada ture hin cufani. Cufan miti. Barsiisaa jiru. Barsiisaa jiru. Barsiisaadha wayitii ta'e wayitii kanaa gafe xutte kottu asuma dhaabbanne wayii si gaafadha danda'u. Maal gaafatu? Wayii si waa si gaafadha jira kottu. Maal yoo nu banan hin gaafanna? Banu baala barsiisaa dhiise nu lolchiista jechuun wayitii kana gaafa barsiisan kun wayitii kana fixee bahee okannee seennaa isaan booda akkuma nama dura turee fakkaannee teenya. Araadaan taatu kun. Tole kofti. Qayi. Ani hin jedhu. Maal gaafachuufi? Maal si gaafa ajeen ture? Barsiisaa hin gaddaa gaafattee ta'e. Barsiisaa dheengaddaa? Mm. Barsiisaa ana qofaadhaaf abbaadha moo barsiisaa isin paarkii deemtanii bashannana deemtanii? Ana maal galchanii kophaatti? Ana namna gaafate hin turre ofuma naaf gaafadhe. Ofumaaf gaa jechuun waan of hin goone namaan godhe jechuun qabdu laala. Ati sama haqxeen gaafanne miti nutis maaliif haqnee gaafanna ree? Sini bara balleessaa kan qabu. Balleessaa kee otoo beektuu natti Jechuun Sababa haqxeema qaba. gaafachuu qabda ture kaa. Jechuun nuti isaaf nu jiraannus egaa abbaadha jettee egaa akkasitti haasofteeti haqxee gaafachuu. Ah, anas kophaa nan barsiisu bar hin beektamni barachuu dhuftee miti amma. Barsiisaan jiraachuu baatee baratta. Inni maa siree dhala. Kanaafiyyuu ana irratti sababa godhachuu hin qabdu. Sababa osoo hin taane jechuun nuti hoo amma hafnes ati gaafachuu qabda ture. Lakki bar qixuma nu barsiisa waan ta'eef. Barattoota! Maal hojjettas? Barsiisaa Nutti guyyaa eete barsiisa ammuma reefu dhufne ji'a yeroo turre. Isinitti guyyee. Eh. Haa, kanaaf as teessanii oduu keessan hafuuf ture. Bakki barrii qaxqaxaa. Nu banuu diddanis isinis. Maaf isinii bana sila? Sa'aatii meeqa sa'aatii bahiinsatti dhuftu moo isin barachuudha moo jeequmsa waan biraa yaada biraa qabdu kan amma sa'aatii kana dhuftanii asitti waan jettan. Kanuma har'aa ifama Dhiifama barsiisa. Balleessinidha dhiifama. Hojiirra ture garuu maatiitu nu ergachaa ture. Inni kan maatii kan maatii keessaniiti. Sa'aatiin barnootaa kabajamee sa'aatii barnootaa asitti wal arguu qabna miti. Sirriidha isin barsiisaa garuu har'a takka. Dhiifama nu godhaa barsiisa. Amma dhiifamni Barsiisaa har'uma ifama nu godhaa. Barsiisaa har'a har'a qofa Dhiifamni maa inni dhiifamni maa inni sa'aatii dhumaa sa'aatii feetetti dhuftee akkamitti dhiifama naan jetta qoyati. Barsiisa isin hin beekne. Dhiifama. Baay'ee qoosaa jirtu mi. Keessumaa wayyaayyuu duratti xiqqoo ishii nama kutaa keessatti nama waan ta'e jajjabaatta. Kuni kina ofiifis hin ta'u namaafis hin ta'u akkanuma nadheen jala fafarsaa oola akkanuma. Barsiisa ana isuma isuma yaadadhaati isuma daree keessatti sana isuma yaadadhaati anaaf naa dhiisaa. Maaliif as sii dhiisa sii? Atis balleessaa balleessitee innis balleesseera. Dachan keessaa adabamuu qabdu. Nan nan adabama. Adabbiis taana nan adabama barsiisa. Otoo na adabuu baattanii garuu. Adabbii ishii kutaa keessatti koottu saleedaa qulqulleessi maal maal siin jedhu isa seete Ee isaa miti. Jijjiirameera adabbii nama. lakki barsiisa isuma naa wayya. Adabbii lama qabdu. Lama. Lama keessaa tokko filadhaa. Waan keessa. Uumaa. Uumaa wanta ati jijjiiramte hin Har'uma argine. takkittee barsiisa. Har'uma har'uma. Har'a takkitti waan maal na dhiisaati amma ishee. Jilbeeffadhaa ishee. Jilbeeffadhaa. Jilbeeffadhaa gadee dhiiti. Jilbeeffadhaa naan jedhaa sirmaa natti inni dee. Kaasis. Kaasis ol. Biddeen keerra jilbeeffattaa. Dooma waanum tokko illee yaaddu kanuma meekina. Kaasii. Jilbifautiin gallaabbee maali? Jilbeeffattee satti galtaa. Jilbeeffadhu nyaree gal hin jenne. Tole barsiisa. Si quuqe. Maa jilbeeffattee. Eshi. Amma waan lama qabdu. Barsiisa maaloo dafaa. Amma duudii na dhaggeeffadhu. Barsiisaa asii ol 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 hin deebisin. Natti asaa sirma. Lakki barsiisa. Amma eshi tokkoffaan mana fincaanii qulqulleessuu. Eh? Mana fincaanii qulqulleessuun jedhe. Maaloo barsiisa. Ani Maa? dafa dafa. Maal? Waanuma barbaadaniif jedha. Luka na dhukkubeera. Yookaan hin ta'u jettan maatii waamuu. Maatii waamuu fi Maatii waamuu fi mana fincaanii qulqulleessuu. Filannoodhaani? Eh. Waan jedheen maatii waamuu fi. Nan qulqulleessa ani kunoo barsiisa ani mana fincaanii nan qulqulleessa. Hin qulqulleessitaa? Ee. Fayyadami. Ani maa udaan haruurraa maatima fiduu Eessa naa. deemta? Dhaabbadhu. Ati hin qulqulleessittaa mana fincaanii? Ani udaan hin haru barsiisaa maatii fida abbaan barbaaddaa hartu udaan maallaqa ishee. Barsiisa. Eewwan jecha irraa barsiisa. Naa baasa. Maal hojjeta? Dilee dilee dilee. sadiitti maatii fidde. Maatii fidde waggaa 3 mana. Abbee. Maal abbee kana naasiftati? Innaati dhiifama. Innaa. Dhiifama dhiifama. Ani iyyuu ufiifuu na heerama. Si barbaadeen. Eshi maaliif na barbaadda? Wauma jechuun wal fayyannaa laata na fayyaddee si fayyadaa laata jedhee. Maal na fayyadamuu natti maal na fayyadda? Jechuun Maal wal fayyadda? Amma hojiidha laala inni hojjetta hojii. Koo hojii akkamii natti himi kaade? Anama barataadha miti. Barataadha nan beeka. Barattee mootummaa uummata abdii qaba miti. Bakka hojii sii kennaa jedheen. Amma Akkatti barfadhee haqee kinoo barsiisaan akkatti barsiisaa wal qaxaqqanee barsiisaa haadha ishee akkatti dhaheen. Barataatu barsiisaa dabadaba. Achi kuttee ofituu fi dhagaan jira. Maal gootaree gizee tokko tokko onneen kun badduudha. Ati koo jagnuma gootuma goota kee. Onne onneen Irrukute irrukute. Na rukute asii ol. Onneen tiyyatuun na qorte har'a. Onneen tun badduudha kaalaa na faalte har'a onneen tuni. Barsiisaa reebde barsiisaa reebde abbaa. Barsiisaa reebde. Na reebe onneetu na reebsise. Okay anas na reebu dhufte. Na reebu dhufte anis. Lakki maa maaf si barbaadee man dhufe amma akkas gootaa laata jedheen abbaa koo taataa taatoo tama abbaa koo. Ni abbaa kee abbaa kee. Jechuun akkas goona amma si fayyadaa na fayyada. Galee? Si fayyadaa na fayyada. Galee? Wal fayyadna jechuudha. Amma ati abbaa isaati. Barsiisaa bira deemee. Barsiisaa bira deemtee abbaa isaati. Abbaa gaa ani abbaa isaati ilma kumaatu galaaf. Lakke galtuuf kun rakkoo biraati. Hin maal jettaa seete? Abbaa isaati. Mucaa kiyya bara rakkoo dhaladhe. Onneen ilma dhiiraa akkasuma nama miti dhiifama godhaa feettaan. Kanuma itti. Rakkoo hin qabu. Anoo dhimma maal hin qaban si kana rakkata. Dhimma maal hin qaban si kana. Jechuun Sanaan achitti. Amma laal qabdii qabadheera qabdii sii kenna. Bakka ati waamnaa wanta gochuu qabdu abbaa kiyya akka taate inuma bakka abbaa Miti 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 bakka dhiisi ani hubadheera waan ati naan jechuu barbaadde. Garuu birrii na jijjiiru yoo naa kennite waanuma kamiyyuu siif hin godhu. Amma jireenya kee kana ana isi mootummaan kun jijjiiruu danda'a isa miti waanuma bakka guyyaa tokko itti olte sii kenna. Maallaqa hin barbaanne maallaqa irra baane wanti tokko taanaan ani hojii hojii waan akkasiin hojjedhan hojii gadi bu'aan hojjedhan. Hojii gadi bu'aan hojjedha. Birrii maallaqa guddaa. Guddaa. Yoo dandeesse. Tole immoo isa akkas. Kanfaluu dandeesse waan kam keessa sin baasa. Tole bakka wanti akkas godha. Qabdii haadha siin kenna. Yoo barsiisaan na deebise sii kenna. Qarshii. Yoo deebi'u baatu. Si deebisa anatti amani. Jechuun hoo deebisuu baate qabdii fudhata rakkoo hin qabu. Ani na amansiisee lafa isa kaa akka si deebisati maallaqa bichaa maallaqa ati amma gaheen kee maallaqa waan waan. Kottu bakka maallaqa kuni qabdii haa taatu. Kuni qabdiidha. Qabda. Bakka ati bakka na deebisuu qofa. Na deebisnaan immoo jechuudha. Jechi jira. Hojiin xumuramee gaheen birriidhaan duubatti jetta taanaan. Rakkoo qabu. Isa dhumaa keessa. Na gaggeessita olla ergi ta'uu barbaadde wanti kun rakkoo qabu. Kottu amma bakka hin dhaqna. Abbaa isaa ta'e taane abbaa koo ta'ama. Maalidha ati amaanaaf maali? Abbaa. Nagaa jirtu nagaa keessan. Kinoo fide barsiisa. Kinoo isa abbaan koo. Abbaa keetii? Ilma koodha, ilma koodha. Mee maaluma balleesse? Ilma keessanii? Ilma kiyya ture. Manatti amalli isaa akkatti inni itti na kabaju. Anaaf bakka guddaa qaba ture. Asitti yoo hiriyaa ture goggorsitaa mee waanuma inni barreesse mee maal balleesse mee anumaa jedhiiti mee dhiifama godhi yeroo tokko. Maal kana amma mucaa amma maal amma akkanumatti ilaaltanii amma nama amala qabu kan amala hin qabne amma beektaniif. Mana barumsaa tokko Maaloo kan maaloo ilaa mucaan kun miila mucaan kun nama tokko bareeda. Goba. isa hiriyaasaa balleesse isa. Hiriyaa hiriyaa hiriyaan taane baa. Hiriyoota muluu ishii fixe kuni hiriyaa Ana dogoggortee Hiriyaatu ta'uu isa qaba. balleessaa? Dogoggortee ta'uu qaba malee ilmi koo kana nan hojjetu. Ilmi kee. Ilmi koo kana nan hojjetu. Ani mucaa koo bareesseen beeka. Sirriitti bareesseen beeka. Ha? Anatu guddisee miti ilma koo ilma anatu guddisee amma kanaan ga'e miti. Ani daftara bitee fi yuunifoormii bitee fi waan meeqa godhuudhaaf ulaagaa hunda guutuudhaaf wanti inni ta'eef Sirriidha hin jiru. abbaa koo. Ha? Eh, waa- Abbaan koo Ilmi Eh. koo ilmi koo eenyuu gadi hin ta'in jedhee laa akkanatti bareessen ofii kiyyaa kaalsii urataadhaan deeme Eh, yoo maal. Ah. garuu warra kunitee yeroon argu Mm. baay'een wayiin ofitti gadde baay'een ofitti gadde. Mm. Mm. Mucaan koos kanan goone gin garuu Hin gaddite. goddanyaa isaati. Eh, ofitti gaddite. Hiriyaa isaati. Hiriyaa Barsiisaa, isaa. Hiriyaa isaati. Deebi'uu dha barsiisa. Hiriyaa. Eessatti deebitaa? Kina abbaa Eh? fide. Abbaa fiddeeti. Ati ginnaa dhageessa miti garuu hiriyaa kee kan jedhaman kana booda hin qayyarta hin jijjiirrata. Tole Isinis dhiifama nu godhu. Inni immaa hiriyaa isaa Balleessuun jijjiire ni taana jiraata. ilaa laali. Atis abbaa ta'e maalis ta'i isa rabbitu beeka. Daree keessatti hiriyaa isaa bareeda ture iyyuu Hiriyaan isaa baay'ee hojjeta ture. Abbaa akka abbaatti akkuma abbaatti asitti himsi. Ilma koo caala ilma koo caala hojjeta. Ilma kee caala. Inni akka hiriyaa isaa akkatti inni balleesse sitti himuu hin danda'u. Abbee dafii itti miti kan nu abbee dafii na deebisa jechuun abbaa Maal inni maa Barsiisaa. Kokkolfitaati. Barsiisa. Ittiin baratuuti. Lakki. Deebi'uma kiyyattan. Argitee argiteeti akkaan ati ilma kootettee harkistee fiddee kun. Daa'ummaadha. Lakki, Dhiiga daa'ummaatu akkana godha. lakki. Mee ilaali mucaa kana. Nuti qubna ani qubna gara naasaa inni hin kolfa. Maaloo maaloo. Kanuma kanuma. Tuffadhutuma bira. Dawwee isa kana Tuffadhu ilma ilma bira. koottee ilmi kiyya akkatti mana barumsaa keessatti maal maal jetta ati. Anuma laaliti anuma laaliti Maal? dhiifama godhiif. Ittiin baratu amala isaa hin sirreeffata. Waan sin ajajjan hin ajajama. Kana booda Maal barsiisa ani abbaa lafa dhoo. lafuman ta'a narra deema abbaan barbaade lafan ta'a kanu lafan ta'a kana booda. Lafa. Lafuma isa kana. Abbaan barbaadde narraa deemtu. Abba waan tokko dhiirtis dubartis isinis narra deema rakkoon qabu. Maarree maal Har'uma rakkoo na qaba deebisa. lafa hoo ta'e Har'uma. hin barbaanna nuufuyi. Na har'uma Kaaree meeqa nuu kennitu lee waarra. Har'uma qofa na Eh? deebisa har'uma. Amma nama nagaa fakkaatee inni akkatti manneen amma eh? Barsiisa barsiisa. Balleessus yoo jiraate ishii kana irra darbaati. Kana booda hin balleessa yoo ta'e. Balleessee jettaa ati ati abbaadha miti abbaadha ofiin jette miti. Ilma Dheengadda koodaa maal na asitti na fakkaatu? gombisee asitti na gombisanii daree fuulduratti ijoollee fuulduratti na awwaarradha. Kana kennu ati Dhuddee baatee. maa Maal isaa miti hanan jedhan. Dhuganii dhufu ta'ee sa'aatii meeqatti dhufu seeti sa'aatii meeqa afuriif walakkaa innaa ijoollee daftii ba'uuf kaan innaa sana wal raasaa dhufu kunoo gaaddanyaa isaa tokko balleesse itti taphachaa jira. Isa wajjin sa'aatii sanatti dhufanii anas na Barsiisa, gombisanii na barsiisa, ajjeesanii barsiisa. oolan. Barsiisa. Kun hundiyyuu hin sirraa. Kun hundiyyuu hin sirrata. Maaliin sirrataa? Na amani ilmi koo kana booda Eessatti sirrataa? Dhiisi Si'aati irratti isa. sin argama hin jeequs ma na amani indoo anumaa jedhi anumaa jedhi Eh? barsiisa bakka ishii kana dhiifama godhaati fi Ah. nan gorsa nan gorsa nan Akkasii nama uma siin jechuun barbaadu humna kiyyaan ol ta'eera beeki. Nan deebistanii barsiisa maaloo. Sokki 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 sokki. Eh? Sina kanaan duraan ajjeestanii ooltanii gooftaa sokkiin jedhan maal na fuuldura gora. Ara Na- nu na hubadhu reebuuf yeroo moo tokko maal? yeroo tokko nu hubadhu. Lakki lakki lakki. Ana naaf hin yaaddu. Lakki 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 lakki. Ani koo nama guddaadha. Deemin jedhaan ta'e. Kottu abbee nan amansiisee si deebisa. Fidi maallaqaa fi. Maallaqaa fe Hojii kasiif hojjedheera maallaqaa fi naa kenni. surmaa moo? Kana kana hundi ani afaan afaan koo goggogee Jechuun kana isa hunda miti. naa dhisattee Na- yaaddee sin naa deebisa. dhisattee yaaddee. Lakki Eh. sin deebisa itti qarshii fuutee hin deebista. Ani Ani kana barsiisa goggogaa kee maal osoon hin deebiin qarshii narraa Kan namni itti fuutaare. dubbatu hin dhagahu maal si ta'a. Wayinee Fidi maallaqaa. sin cufa. Rakkoo guddaan odoon uumamii maallaqa koo kanaaf hin Wal kennu. cufnaa ta'allee malee anamma Qarshii si Na beektaa akkatti sirraa fudhuu naa kenni yoo naa Osoo kennuu hojii baatte naan maallaqa hojjetin kana. akkamitti asii kenna? Ha? Osoo hojii naan hojjetin. Hojjedheera hojjedheera. Maal Waan hojjette? narraa eegamu hojjedheera. Barsiisaa kee goggogaadha. Waan ati hojjette maatan beekan hunda. Amansiisuu kan qabu si ture ka. Ati yakka isa kana guddaa hojjettee birrii ammanaatiin akkan sii fixu barbaadde. Amansiisuu qabda Kana ture. kan fadhi amma birrii isa walii galte naa kan Yolle, ana amma birrii amma fidii ana soon kana kana sitti kenne kana nama biraatti kenne yoo tana amansiifadhe barsiisaa yoo tana dareetti deebi'e. Amma si'aati kana laa amma amma laa amma amma birrii kana naan kaffaltaa rakkoo guddaadha ishii waan Siiniisu ture garuu naa deebista ture garuu si haafu rakkoon qabu ta'e. Fidi birrii. Deema jinaarra. Barsiisa. Maaloo barsiisa. Maaloo. Maaloo. Maaloo na dhiistan isinii? Maaloo barsiisa. Barsiisa ifa manaa godha. Ani nama naa dhufu hin qabu. Barbaadeen godha rakkoon qabu. Yoo udaan fuudhanii maarii guullee ta'e nama arga rakkoon qabu barsiisa. Yaa Rabbi ijoollee maali maali maaluma waaqni maal sanitti fuudhee Barsiisa ana deebisaa maal? raajii maaliti? Hin hartaa mana fincaanii hin deemne hin qulqulleessitaa? Ee nan qulqulleessa rakkoon qabu. Maal abbaa ittee maal waan argite fiddee dhufte? Maalan godha? Maal na goyyomsuu keeti moo maal? Dhiifama barsiisa. Dhiifama. Maali qoyi maa dhiifamaa fiigdaa? Leengadda gaafa sitti lafatti na rigdani maal sin jedhe? Ana miti mucaa mortuu sani bara. Ana miti. Ana humna kiyya kami? Humna kiyya. Isaa anaa miti. Garuu maal sin jedhe abbaa kee fiddee dhuftaa sin jedhe. Dhiifama naa godhaa barsiisa. Alaa dhiifama jechuun dura ani waan ati gochaa turte ilaa waan ati gootu tokko tokko nan beeka. Ati amma abbaa ittee abbaa argitee nama biraa fiddee dhuftee beekeetuma sitti taasise. Waan baay'ee si darbeera. Garuu nama abbaa kee fidii anas siin jedhe balleessaa kee kana hundarraa hin deebita. Amma tokko abbaanis anan ammas akka abbaatti siin lolu abbaanis manatti galchee amma tokko innaan si gorse innaan siin lole amma tokko deebitaa irraa jechaadha malee. Anis ikkoo amma akka keetti bakka anis hin ta'u jedhee waan argee dubbii waan argee barbaade taana anis irra maalumatu adda na godhe. Anis sanumaa sumaa jechuudha mee bakka. Ani amma akkaataa akkana taatuuf ati jijjiiramsa taana anaa waan guddaadha beeki. Tole barsiisa. Amma amma yoomitti ati si jammar amma yoomitti daree keessatti akkanatti tuffatamaa. Dhugaa siin jedhame ati amma yoomitti mucaa mucaa sanas balleessaa jirta amma. Amma lafuman ta'a barsiisa. Nama miti ati sammuu qabda. Namuma. Sammuu kee akkamitti jijjiiruu dadhabda? Ilma namaa taatee akkamitti qo'attee qayyabattee ana barsiisaan kees ta'u barataan tokko tokkos amma sitti akka si tuffatee inni barataa dadhabaadha. Maal amma siin jedhu ati ofii keetiin yaaddee qo'attee waan meeqa keessa darbuu hin dandeessu. Tole barsiisa. Eenyumtuu ilaa eenyumtuu nutis ta'e balleessaa baay'ee balleessineetu as geenye beeki. Garuu har'a akkanatti mana fincaanii maal maal isin jechuun kiyyaa borurraa deebitanii nama taatu jechaadha malee har'a akkana mana fincaanii hartee maal manni barumsaa kun qulqulleessituu hin qaba. Dhabneeti ma? Dhabnee miti garuu sumaaf jecha boruu keetiif. Na amma gizee tokkoof si ilaala seeni rakkoon qabu. Na deebistanii barsiisa. Na Kana deebistanii. jarjara kee kana mee kan kanas qabu. Tole barsiisa. Tole. Suuta Waanuma hidhime barbaade. waanuma hundayyuu hin qaqqabaa suuta hidhi. Tole. Maaf jarjarta akkatti? Ee hin deebitaa hin siraataan teessee baratta akka daa'imaatti. Tole barsiisa. Baay'ee galatooma. Baay'ee galatooma barsiisa. Galatooma. Deebi'ee barsiisa. Haa ta'u meeshii seenii. Baay'ee baay'ee galatooma barsiisa. Baronni. Baru. Tole barsiisa. Galatooma. Argitanii udaan haree faara. Harka dhiqannee akka nuti. Udaan haraa ol deem. Deem deem deem. Deem deem deem. Deem deem. Udaan haraa oli. Maal taate? Deem deem nu bira. Ila dhaqeen barsiisaa sitti fidamu. Fidee barbaade waa fidee. Maal dhiqadde maal? Udaan haraa ol deemu. Isuma siin achitti intini. Dhibee barbaannu ishee dhagaa barbaanna fayyaa keenya Sini barbaanna. gochisiisuu baannaan ani. Deemi deemi waan barbaade. Afaan isaa guutee mana fincaanii haraa ooltee sana afaan kee guuttee taasisuuf ta'e fayyaa barbaanna nu dhukkubsachuun barbaannu. Deem deem deem. Sana afaan isaa guutee taasisuuf. Deem Sini gochisiisa laa. deemi waan barbaade fidi. Sini wayya. Deemi deemi. Lakkisii wayya. Deem deem deem. Deemi. Sini wayi. Deemi waan barbaadde fidi. Karaa kee deemi. Deemi jabbo. Maaliif fidda seet? Deemi fidi waan barbaadde fidi. Yaali mana fincaanii deema. Galluu dareetti jechaadha. ኧረ ደበራ jira gareetti Yoomuma deebi'u. boqonnaan ara. Ay እንዴት ናችሁ? እስቲ ጠጋ በል። Kun immoo isaanutti gad dhuftee. Eessaa dhufte kun? Immoo isaanutti gad erganii. Jechuun Oromoon beektu baate maali indiin jechuu ምናምን inni jettu maali. Ana akka keessan faaraa miti ishii. Afaan waan itti walii galanidha malee araadummaa fi faarummaa waan jedhamuti miti ishii sammuu akkasii qabattee hin deemin. Tole? Maal jettu kun? Eessaa dhufte Adam? Argeetumaan beeku mana barumsaa kana keessatti. Barattuu haaraadhaan tokkaate baay'u. Sirritti sirritti akka sirritti si bilcheessina ishii. Sirritti si bilchee hin bilchaanne ati ilaalu akka warra aadaa isaanii safuu. Nagaadha. Naguma. Qulqulleessee xumuree barsi. Uffanni koo na jala baay'ee xuraa'e. Ijoolleen immoo na xireeffatanii barsiisa. Qulqulleessee dhufee ati qulqulleessituudha maaf qulqulleessitu jedhanii na abaaranii na baqatanii hundi isaanii. Eeyoon isaan isaan akkana Hundi godha. isaanii barattoonni hundi isaanii na baqatanii eedikoota akkana godhammoo eedikoota akkana godhu. Edikoo Ee maal jedha? akkamitti inni anaan akkana na godhee ijoolleen na baqachiisatu kaa jedheen. Amma maal siin jedhan qoy? Na baqatanii hundi isaanii nagaa na gaafachuu didanii. Maal siin jedhan jechi na baqataan baqannaan mirga isaaniiti. Jecha waan hin taane siin jedhan taanaan garuu Argi hin xiraa'uuf mana fincaanii qulqulleessiteeti. Hin xiroofta. Ee Xiraa isaanii artee fitiin hin xiroofta jedhu. ee ka barsiisa kunoo isa miti na dhibe na gubanii kunoo Eessa yeroo amma? taa'aa jiru. Na baqatanii deemanii achumaan hin biraa deemee taa'aa turanii. Ishii amma akkam goonu ree? Isaanii gatanii akkasii bakka afaan san malee maal malee araadummaan hin jiru ምናምን hidhassani rakkoon qabu ishii torbee tokkoon booda hin bartaati sirriitti. Kana malee hin beektu eeti. Afaan yoolle afaan jechuun waan itti waliin galani malee araadummaa fi faarummaa isa ምናምን jedhamu. Afaan kan jallisuun ana orma facaalee jira. Maal afaan Amma tokko? eessaa dhufte siin jechaa jiru. Inna sanyii akkam haa ta'u tarii amma amma akkoo kun mee waanuma wanni hin qabu sanyi maali? Maal akka nama wanni oduu maa funaantaa wal gaddeemte? Amma oduu mee waan tokko amma isaan irraa ekeleen ebeluun kana naan jedhe kana naan jedhe amma jettu teessee waan tokko too ilaalte borsumatti itti boona. Boru waan itti rakkattu hin jiru. Akkanuma lafa qatee ekelee kana naan jedhanii maal naan jedhan haa jedhan kaa maal sitti laxxafame? Qixaatii keeti gocha keeti balleessaa keeti akkana si gosi. Kanaaf tolee dhiitii fudhu waan biraa oduu walii gadi funaanuu oduu walii gadi oofuu dhiisiti taayitii qo'annaa kee sirriitti qo'adhu. Wanni qormaata sii dhufu siraataan hojjedhu. Akkanuma oduu walii gadi fuutee ebeleen kana ta'e edikoo maal ta'e edikoo maaltu si dhibe amma isaan faana maaltu atagaroo si geesse. Faarochidha. Eenyudha faaraan? Maal jetti kun abboo? Dhageessee jirti. Kan iddoo kana Isaan adabamuu qabu. Maaliif ani qulqulleessatu isaan akkamitti afu akkamitti na xireeffatu naan ani barataa miti immoo ani kophaatti isaan akkamitti na xireeffatanii tu naan natti kolfanii na baqatan nagaa nu gaafachuu didani barsiisaan adabamuu qabu dabaree isaanii qulqulleessuu qabu isaanis qulqulleessuu qabu yookaan immoo anis maalin gochuu qaba akkamitti akkana godhu. Siin jedhame waan hin taane oduu dhiisitii barnootuma keetti xiyyeeffadhu. Oduu miti barsiisaan Isaan maali? qulqulleessanii dhiisanii gaaf balleessan isaan waan adabaman hin adabamu. Ati garuu waan hin taane olii gadi fuutee hin deemin. Kanaafuu na adabamuu qabu mana fincaanii qulqulleessisaati barataa isaanii hin dhiisanii. Dhiisina waan dubartii maal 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 oduu biraa dhiisitii amma deemitii hojii kee hojjedhu qo'annaa kee qo'adhu amma deemi. Deemaa nama sanyii deemi deemitii qo'annaa kee qo'adhu. Daree keessatti otoo waan tokko si gaafadhee kanuma jettee deebii dhabda. Amma na taayitii qo'adhuutii deebii kee siraatan deebisi hojii kee siraatan hojjedhu. Oduu walii gadi fuutee hin deemin. Kanaaf hankoomaa gaafii waan isinitti tole barsiisa tole rakkoon qabu. Haarota akkasii kana homtuun galuuf bara eenyummaa isaanii ምናምን.